ergaa Phaawulos gara warra Tasaloniqee erge talammeessoo. Tasaloniqee lammeessoo fuura tokko. Phaawulos Sillaasii fi Ximootewos bira waldiyaa kiristaanaa ka Waaqa abbaa keennaatii fi gooftaa keenna Yesuus Kiristoosii teetane ka Tasaloniqee keessa jirtanuuf. Waaqi abbaan keennaa fi gooftaan Yesuus Kiristoos nagayaa fi badhaadha isiniif kennu. Obboleeyyaan tiyya nuuti marroo teessaniif yennaa mara Waaqa galateeffatiisa qanna. Dhugeeffannaan teessan akka malee guddataa jaalaltiin isin waliif qaddanulle ittuma waan dabalamiisa jirtuuf akkas tolchuun keenna sirri. Tanaaf miidhaa fi rakkoo isin dhaqqadde duudii keessatti waan ossattanee fi dhugeeffannaan jabaattaneef nuuti waldiyaa kiristaanaa ka Waaqaa keessatti isiniin ifi jajanna. Wanni kun maraa muraa Waaqaa qajeeltuu akka teetee fi isinillee mootummaa Waaqaa tarakkatiisa jirtanuuf kamaltan akka ta'uuf jirtanu mirkaneessa. Waaqi waan sirrii ta'e huja. Inni warra isin rakkisutti rakkoo fida. Isin warra amma rakkatiisa jirtan Yesuus ergantoota fi hunnaameyyii waliin ol gubbaarraa yennaa mul'atu nu waliin tana jalaa isin baasa. Inni ibidda bobe'uun mul'ata. Gaafa san warra Waaqan beennee fi oduu gammadaa tagootaa keenna Yesuusiitiif ajajanne hin adaba. Isaan fuula gootaatii fi ulfinna hunna isaarraa gargar baane badii bara baraatiin adabaman. Tun guyyaa inni wayyoota ifiirraa ulfinna dhaggatiisaa fi warra dhugeeffatu duudii biralletti baaseffatamiisaaf dhufutti teeti. Isinille dhugaa baateenna waan dhugeeffattaniif wayyoota isaa waliin laakkoantani. Waaqi keenna warra waamicha isaatiif male akka isin godhuuf waan dansaa godhiisaaf halchaa qaddanuu fi hujii dhugeeffannaa teessanii mara humna ifiitiin akka muummessuuf nuuti yennaa maraa isiniif daadimanna. Akkasuma maqaan gooftaa keenna Yesuus Kiristoosii isiniin akka ulfaatuu fi isinille karaa badhaadha Waaqa keennaatii fi gooftaa keenna Yesuus Kiristoosiitiin akka isaan ulfaattanuuf daadimanna. Tasaloniqee lammeessoo fuura lama. Obboleeyyaan tiyya marroo dhufa gooftaa keenna Yesuus Kiristoosiitii fi marroo isa waliin walitti qabamiisa keennaa akka beettanuuf waan isin kadhannu qanna. Raagaan yookiin jechaan akka himametti yookiin akka ergaa nurraa isiniif barreeffantee gootane guyyaan gooftaa dhiyaateera jedha dattanee yaadaan hin raafamina yookiin hin rifatina. Finqilli adoon ka'in dura jallichi ilmi badiilli adoon mul'atin guyyaan sun waan hin dhunneef nami tokkollee karaa kamiinuu isin wallaalchisin. Inni waa Waaqa jedhaman yookiin waaqonfatan caalaa if ol qaba. Ifilleen awwaaqa jedha galma Waaqaa keessa ifi teessisa. Ayyannaa isin waliin jiru waan kana duudii akka isinitti himeen qaabattanu yennuma isaatitti akka inni mul'atuuf amma waa isa dhoggu isinuu hin beettan. Hunni dhossa'aa tajallu'uu ammuma hujiisa jirti. Ammoo wanni amma isa dhoggu haga karaarraa kaatutti wanni sila ta'uu malte hin teetu. Achiin duuba jallaamessi sun hin mul'ata. Gooftaan Yesuus hafuura afaan ifiitiin isa ajjeessee ulfinna deebi'ee dhufiisa ifiitiin isa balleessa. Jallaamessi sun humna seexanaatiin bilbaasota, beessisaa fi baasota dharaa duudii hujaa dhufa. Akkasuma isaan waa hantuu mara hujiisaan warra badu gowwoonsani. Isaan dhugaa isaan fayyittu jaalatanii fudhatuu waan didaniif badani. Tanaaf waan dhugaa hin ta'in akka dhugeeffatanuuf Waaqi humna isaan wallaalchittu isaanitti erga. Warra hantuutti gammadee dhugaatti dhugeeffanne duudiitti akka murantuuf wanni kun teete. Obboleeyyaan gooftaan jaalatantan ayyaanaan kolbaa wayyittii isaa teetanee dhugaatti dhugeeffatiisaan akka fayyitanuuf Waaqi warra jalqabaa godhee waan isin fu'aateef yennaa maraa marroo teessaniif nuuti Waaqa galateeffatiisa qanna. Ulfinna gooftaa keenna Yesuus Kiristoosii akka dhaggattanuuf
karaa oduu gammadaa tanuuti lallannuutiin waaqi isin waameera. Yoona obboleeyyaan teen jabaadhaa dhaabbadha. Barsiisa jecha afaaniitiin yookiin ergaa barreeffamaan nu biraa isiniif ergantille jabeessaa qabadha. Amma gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii fi waaqi abbaan keenya kan nu jaalate badhaadha fiitiin jajjabeenna bara baraatii fi addii jadduu nu'uuf kenna. Waan dansaa mara akka gootanuu fi akka dubbattan gadhaa keessaan jajjabeessee isin jabeessa. Tasalonqee lammeessoo 4:3 muummeffata irratti obboleeyyaan teen jechi goota'a wadhakkaa teessanitti akkuma ta'e ariifatee akka badhatuu fi ulfaatu nu'uuf daadimadha. Ammallee warri hedduun dhugeeffannaa waa hin qanneef harka namoota yakkaameyyiitii fi dabaaleyyii irraa akka inni nu baasu nu'uuf daadimadha. Goota'a ammoo addatama. Inni isin jajjabeessee waa hantuu irraa isin eega. Waa isinitti hinne akka hujaartanuu fi gara duraallee ittuma akka hujjan goottaatti addiiqanna. Goottaan gadhaa keessan gara jaalala waaqaatii fi gara ciniinnattanee osiisa kiristoosii isin qajeelchuuti. Obboleeyyaan teenna kiristaan harka maratee ta'uu fi akka barsiisa nuurraa fudhatetti leenirraa akka fagaattan maqaa goottaa Yesuus kiristoosiitiin isin ajanya. Nuuti yennaa isin bira turre harka marannee hin teenne. Fakkeenna keenna fudhatiisa akka maltane isinuu midhaastanee hin beettane. Nuuti nama tokkolletti ba'aa akan teene halkanii fi guyyaa eloonnee hunye malee sagalee nama tokkollee akkasumaan hin nyaanne. Wanni nuuti tana gooneef fakkeenna keenna akka fudhattanuuf malee waan nu'uuf barbaachisu isinirraa dhaggatiisaaf baallii dhanneeti moti. Nuuti yennaa isin bira jirru nami hujiisa jibbunyaatin jennee ajaja isiniif kennineerra. Isin keessa warri gariin ka harka maratee ta'u akka jiru waan dhageenneef tana jenna. Isaan waan isaan hin galchine keessa galan malee hujii tokko hin hujan. Namooti akkasii miiranee akka hujatanuu fi waan itti hin bulan akka dhaggatan maqaa goottaa Yesuusiitiin isaan ajanya. Hin gorsinallee. Obboleeyyaan tiyyi isi ammoo waan dansaa hujii san dadhabina. Ergaa nuuti xalayaa kana keessatti isiniif ergineef nami hin ajajanne yoo jiraate hubadhaa beeka. Akka inni qaana'uufillee waan tokkollee isa walii hin tolchina. Teetuu malee akka obboleessaatitti itti gorsaa malee akka diinaatitti hin laakkoyina. Goottaan abbaan nagaa yennaa mara karaa maraan inni nuu nagaa isiniif kennuuti. Goottaan isin mara waliin jiraatu. An Phaawulos harkuma kiyyaan nagaa kana barreesse. Beessisi ergaa tiyyaa mara keessatti dhaggamu kana. Akki an barreessullee akkana. Badhaadhi goottaa keenya Yesuus Kiristoosii isin mara waliin jiraatu.